akkana cabsee karaa maskootiin utaalee sababii isaatti yeroonni maalii ta'uu jettee Sumayyaa harki cabee Sa'idoon hunkuroo nama hamma kana hundumaa caccabsee sakaan lafee cabsee sakaan harka cabsee sakaan mataa cabsee jechuudha. Akkasi nama tokko dura waammatanii silkiidhaan waammatanii kan haqimii hin qabne dhumtuu bichaan daakuu daaraa bichaan jechuudha. Sa'idoon abbaate hin sodaannes maalis hin jenne tiifoozoodha namaa hin jenne akkasi dhiira haati deesse jechuudha. Amma kunoo qiqqilii hojjechaa irraadhaan Sumayyaa qallabuudhaa fi Amiir immoo ushummaan bira taa'e ani sii jira anatu maal sii godha jedhaan. Ammallee ganaa Sa'idoo gatii kaffalchiisnaa jechaa jiru jechuudha. Sa'idoon gatii kaffaluu qabaa hamma nu miidhee jedhanii Amiir inni hin fayyine natti fakkaata. Amiir sun immoo jechuudha botteen kun haaduu baatee deema. Iddoo Sa'idoon hin jirretti illee haaduu baata. Iddoo Sa'idoon hin jirretti illee ulee baata. Dhuufuu kan of hin geenye niitii namaa fuudhadha niitii guddoo. Niitii guddoodha bar. Hindee Sumayyaan niitii guddoodha bar. Mucaan ganaa ulee qabatee sodaatee ulee qabatee namatti gadi ba'u ganaa niitii namaa fuudhadeetu intini jedha amma haaduu qabateetu. Maquma Sa'idoo jaadhadhaamuuf haaduu qabata malee Sa'idoon achi hin jiru bar. Sa'idoo irraa nan gashaa gatiin kaffalchiisaa hin dhiisu jedhee Sa'idoo hin jiru bar iddoo san haaduu qaqqabatee olii gad deema lafuma duwwaatti era dhiisi kadhatu. Eeyyurraa kadhatu hin jedhan. Alam sanaa fi Sumayyaa eeyyurraa kadhatu haaduu harkaa fuffuudhu. Tarabasmaa kana. Sa'idoon Amiiruma kana qophaa ishii hidhee biyyoo baxabbaxee nyaachisuu qaba. Amiiruma kana jechuudha qophaa ishiitti. Silawutu biyyoo nyaattu ufte waan ta'eef goodaa sana caakkaa keessa biyyicha deebisee nyaachisuu qaba. Amiiriin jechuudha. Isaan amma dabaree karaa Sa'idoo barbaadu. Har'allee Sa'idoo barbaadu kaleessallee Sa'idoo barbaadu jechuudha. Dhumuuf harkatti. Sa'idoo nu fixe jechuuf borummoo Sa'idoo hidhaa gashuu fedhaniitu kan humna hin qabne kan haqimii hin qabne niitii kan isaanii nama kan biraatiif kennaniitu kan niitii Sa'idoo fudhachuudha. Innaa bakka amma deemnee seeratti himannaa itti alama. Seeratti maaliif hin himannu ufeenu as faraarraa hin jennu achumaan nikaa sirraa buusu jette. Nikaa sirraa buusuti seeratti hin himannaa. Erga dubbiin guddatee itti alama jennaan Sumayyaan immoo seera maaltu dhibee shari'aa firdi beetii ilaallataa waa'ee nikaayyuu jette. Innaa achis ta'ee nikaa bichaa sirraa haa buusu. Inni kun amma inaafeetudha itti alama. Inaafeetu akka kana ta'aa jiradha. Kanaan durizim jedhee tattaa'aa ture mitiiyyuunni. Bakka waa'ee kee dhiiseen turreenni. Waa'ee kee dhiisee jiruu isaatti fufeen turre Sa'idii. Amma waan kana arginaani ati nama argannaani namni kun kan kooti jettee achas mul'isnaanidha. Kan inni akka kana ta'aa jiru. Inaafeetudha malee dura dhiiseenni jireenya isaa jiraachuu hin jalqabneeyyuu jette. Haa ta'u garuu immoo nikaammoo sirraa hin buusne. Atis nikaanarraa buusiyyoom jettee jette. Sumayyaan illee nikaanarraa buusii firiidamiidhaan kan barbaade faana jiraadha hin jenne Sa'idoon illee nikaa irraa hin buusne. Ogeessaan miti. Kanaaf amma shari'aa firdi beetiin deemaa itti Sumayyaa. Achi deemee ofirraa buusisiisa isa booda humaanatti hin qabu. Waanuma tokko na gaafachuu hin danda'u yoo dhimma ijoollee ta'e maleeyyuu jettennaa. Achi maadhaan suni haaduu sana fidatee dhufee anatu isa agarsiisa. Jedheen tinidhe haaduu furateen qajeelure. Innaa Sumayyatu waan tokko aandi bayu jette waan ta'e jedhiin adara waan ta'e jedhiin amma miidhame Sa'idoo miidhame abbaa ijoollee kee miti jennaan. Maal nagashee naanii Sumayyaan maal nagashee dhimma Amiiris dhimma Sumayyaas dhimma Sa'idis hin qabanii guddaa mataa isaanii waa'ee koo bichaa yaadaan nan ilaallatu guddaa mataa isaaniiti.
Yoo miidhame yoo waa wal godhanii yoo miidhame watti Sa'iidoon yoomiyyuu miidhamu. Sa'iidoo ayyaana qaba siin hin jenne ani hin gadda ani akkoo narraa gabaranii sinan mul'atan arga. Gaafa darbeen Sa'iidoon mul'ata. Sa'iidoon ayyaana qaba. Namni isatti bu'ee ofuma isaati deebi'ee caccabaa siin hin jenne. Amma gaafa darbe silaa hundi keenya onlaayinii ilaalle Oskaadhaan namni nutti hin himne viidiyoo ilaalleerra. Sa'iidoon nama tuqe qaba ofii akkanatti isa qabanii irratti gadi kukkufaa bahanii achii kaan immoo hin caccabne Sa'iidoon ayyaana qaba. Sumayyaallee kan cabsee ayyaana Sa'iidoo cabse. Gaaf tokko Sumayyaan Sa'iidoo fuulaa fuulatti argitee maa ayyaanni Sa'iidoo cabse. As deebitee nan cabe Sa'iidoon na cabsee jechuu dadhabdee otoon Sa'iidoo baqadhu maskootirra utaalee cabeetti. Gaafa sanallee ayyaana Sa'iidootu ishee cabse. Arras immoo Sa'iidoon nama tokko qos godhee nama dha'e hin qabu ofiiyyuu leenca wanti keessaati bakka fiigu maal jedhama wanti keessa kaa'anii leenca ilaalu miti. Maqaan isaa sibiila maalii iddootti hidhanii acha itti cufanii leenca jechuudha sodaataman ta'e. Akkanatti harka nama afurii keessa jira gaafas Sa'iidoon. Mee as kiyaa darbe eenyuun tuqa? Maayidha Amiirii. Inni koo fuula kee si balleessuuf ture. Fuula kee si dhiitee si balleessuuf ture. Fuula ishee dhiitee balleessuuf ture. Yaa faamilii jedha uummata. Faamilii fuula ishee keessa dhiixatee dhiituuf ture. Garuu karaa harka ishee kana waan dhiiteefi gara maalitti cabe garri maalitti cabe harki isheeyyuu. Innaa mana ogeessaa geessinee dhidhiibbatteetti yaa waanuma dubartii taatee fi ho'ifatte jedhan malee laaftuudha dhedhee walfamutti laaftuudha malee fayyiti jedhan malee Sa'iidoon akka dhufetti fuula ishee keessa dha'uuf ture fuula ishee balleessuuf ture dhufaatiin isaayyuu jedhe. Har'ammoo durri Sa'iidoon Sumayyaa balleessuu yaadee beeka. Isaantu garee gooxii kana waamanii milishaa fa'aa walitti qaqqabanii Sa'iidoo balleessuuf ofii isaanii hunkutaa malee Sa'iidoon nama miidhuudhaaf hin dhufne. Ammallee maadhanii ganaa Sa'iidoo likkii gashinaa jedhani. Sa'iidoo ganaa likkii gashinee Sumayyaa kabachiisnaa. Hin kabachiisnaadhaan meeteenye malaalla ganama likkii galuu innaa yookaan ittiin alamsuun. Ati sirraa fagaadhu bakka Amiirirraa fagaadhuti dura nikaa ofirraa buusisi. Dura waan hundumaa sirreeffadhu. Achii booda namni illee si deeggaraa. Amma garuu inni haadha malaakkooti jedhaa jira waan ta'eef dhugaa qaba jedha namni. Abbaa ijoollee keetis maalumaafiyyuu waanuma kamittiyyuu Sa'iid sitti aana malee Amiir sitti hin aanu jetteen. Jenna waggaa 2 guutuu taa'aa ba'e mitiyyuu har'an itti mul'adheeyyuu jette. Sa'iidoon dadhabnaan dhiise malee yoomii ishee barbaaduu dhiise namatu hoo jedhee bakka Sa'iidoo jireenya mataa kee jiraadhu dhiisi waa'ee ishee bakka nama gurra qabateetti iyyinaan Sa'iidoon dhiise maaliin godhadhe. Inni akkanatti amma Sa'iidoon ammas deebi'ee dhufee guyyaanni hunkutu isaan godhu kana teenye eegna marsaa 2ffaa daaraa daakuu guyyaanni isaan godhu eegna teenye. Ammaaf kun hafuurumti isaa kukuffiseera. Ishuma kanattuu gaggammanneera.